أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya kan Fafirruu Ilallaah irratti arkamtanii, hawaasa keenya ka Islaamaa, hawaasa keenya ka Oromoo hundahuu bakka jirtanitti salaamtaan tiyya ta Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bikka jirtanitti isin irratti haa bu'u jechaa, insha Allahu ta'aalaa xiqqoomee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan nu laaffiseerraahii wal yaadachiisna. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, insha Allahu ta'aalaa namutu bikkuma jiruun invite wal godhaa, share-iis godhaa. Insha Allahu ta'aalaa hawaasa keenya ka Islaamaa hundaahuu akka qoodarraa fudhatan namutu bikka jirtaniin insha Allahu ta'aalaa share nu godhaa insha Allahu ta'aalaa. Baarakallahu fiikum. Duba obboleeyyan kiyya kaakiraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana hundaahuu uumee, eega uume booda Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaa isaaf uumee jechuu. Kanaaf ibaadaa isaatiif eega uume booda, ilmi namaa kun immoo hedduun isaanii duniyaadhaan shaakalamanii, gariin isaanii fadhii lubbuu isaaniitiin shaakalamanii, kaanis macsiyaa adda addaa keessatti fagaatanii arkaman. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, duba nuti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eega Islaama nu godhe, Islaamummaa nuu kanne, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif nu uume? Ilmi namaa kun hadafa qabaachuu qaba. Kaayyoo yoo hin qabaatin, duniyaan tun guyyaa boru Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa atii quban qabaanne duniyaa tanarraa galuu dandeessa. Obboleessa kiyya kaakiraa, obboleettii tiyya taakiraa, kanaafuu gaa waan ilmi namaa itti ajajame san dalaguudha qabaa jechuu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Awwaa jinnii sin uumne, insiidhaas waa hin uumne, akkana gabbaraniif malee waa hin uumne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana tokkichoomsaniif malee waa hin uumne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba gaa eega Rabbiin cibaadaaf nu uume, nuti Rabbitti dhihaachuudhaaf qabsaa'uudha qabna jechuu, mudhii teenya hidhachuu qabna jechuu. Nu hundinuu Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa dhihaachuu ni feena, laakiin immoo irra hedduu wanni karaa Rabbitti itti nama hin dhiheessine maali? Diliidha. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, diliin akka ati Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa itti hin dhihaanne si gooti jechu. Yoo dilirraa fagaatte, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti dhihaatta jechu. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam فيما رواه الترمذي وحسنه الألباني من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، فيما روي عن ربه عز وجل، رب سبحانه وتعالى حديث إساء قدسي خيستي أكن ننجا، إرجما ربي صلى الله عليه وسلم خربي إسات الرأوديس خيستي، ربي سبحانه وتعالى هقاني في دبته ملجأ، ربي سبحانه وتعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك. يا ilma آدم ننجا ربي سبحانه وتعالى، إنك ما دعوتني ورجوتني، ati رحمة kiyya waan na kajeelteen, akkasumatti illee waan na kadhatteen jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, غفرت لك, dhiifama sii godheetiin jira siin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dilii tee ta dabarte hundahu dhiifama sii godheetiin jira. ولا أبالي, dilii ati dabarte san maaliif akkana goota siin hin je'u. Karaa kiyya deebi'ii siin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gabricha kiyyaaf odeessii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, أني أنا الغفور الرحيم, ani akkaaniin isaaf araaramaa, akkaaniin isaaf rahmata godhaafii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleessa kiyya kaakiraa, yeroo qabda, yeroo teetitti fayyadami. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmanni isaa ballaadha. Wa rahmatii wasi'at kulla shay, rahmanni kiyya addunyaa tana hundaafuu walii geesse jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf ikhwata al-iimaan, wanni irra guddaa nuti Rabbitti akka nun dhiheessine ka godhu dalagaa nuti macsiyaa hojjechuudha. Obboleeyyan kiyya, macsiyaa ijaa hojjechuudha, ka gurraa hojjechuudha, afaaniin maclaayaanii kijiba dubbachuudha, waan sirraa hin fakkaanne hundaahu dalaguudha, obboleeyyan kiyya kaakhiraa. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama cibaadaa isaa keessatti akkaan jajjabaatu, akkaan yeroo hundaahu tuhatu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni jaalataa jechuu. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya kaakhiraa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti maal nun jaa? Walladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Warreen cibaadaa teenya keessatti jajjabaatan nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, lanahdiyannahum subulanaa, karaa haqarratti isaan qaceelchina jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maal sirraa fedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Waan irra jirtu san irratti jajjabaachuudha si barbaachisa. Yoonii fi ati naggadarra jiraatte, naggadarrattis perfect taatee ka ummata Muhammad kana gargaartu ta'uudha qabda. Yoo akkasumatti illee nama caalimaa taate, ilmii san sirritti qo'attee, to'attee, akka gaaritti muuxaltee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bikki inni fedhu san gahuudha qabda jechuu. Kanaaf waan irra jirtu hunda irratti jajjabaachuu qabda. Khayriin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaata qofaa miti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Laysa albirra, khayriin waa hin taane nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, fuula keessan gara jihaa Kacbaatii fi gara jihaa Beyt almaqdisitti garagaluun sun khayrii isii qofa hin taane jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaakinna albirra, ammoo gaariin khayriin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, man aamana billaahi, nama Rabbitti amanee, Rabbi dhugoomsee, walmalaa'ikat, malaayikaallee dhugoomsee, ati raqiibii fi atiidiin narra jira jettee hamtuu takkallee odoo hin dubbatin khayruma dubbachuu irratti ati yeroo hunda. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakhiraa, khayriin cibaadaa qofa hin taane, khayriin cibaadaa qofa hin taane, sadaqaa baafachuun illeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa asuma keessatti nuu dubbata jechuu. Walmalaa'ikata, walmalaa'ikati walkitaabi, akkasumatti illee kitaabatti amanuudha jee khayriin. Ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wannabiyyiina, ambiyoota hundatti illee amanuudha. Garii ambiyaa amananii garii ambiyaa dhiisuudha miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaanii fi muumintoota irraa dubbatu, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله، شفتم ما نسانيتو ربي التني آمنا، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله جاندبا. خناف garii isaanitti amananii garii isaanii hin inkaaranii jechuu. Hundumaa guutumaa guututti ambiyatti illee ni amananii jechuu ummanni mu'mintoota. Kanaafu khayrii jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaata keessan kara Kacbaa qofatti garagalanii salaatuudha miti, waan qabdurraa kannachuudha, Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa goggodhachuudha, dhukkubsataa gaafachuudha, akkasumatti illee kadu'ee sawwaaluudha. Khayrii hedduudhaatu nu jira. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam فيما رواه البخاري من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه، ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam حجبت النار بالشهوات jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Ibiddi kan marfamteen fedhii lubbuutiini, fedhii babbareedduu waan ati lubbuun tee feeturraahi, zinaa, farshoo, salaata dhiisuu, akkasumatti illee taba heddummeessuu kanaanii marfamtee jaa Rabbiin ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Irra guddaan nama maalirra jira amma halkan? Irra guddaan nama FB maclaa yacnii kanarra jira. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, odoonii fi huggu takkallee Rabbii isaa hin faarsine, odoo Rabbii isaa huggu takkallee hin qulqulleessine, halkan kana guutuu chaatirra jira, takka FB akkanuma gadda barsaa bar. Kanaas odoo waan takka irraan hubatiin, kaanis odoo waan takka irraan hubatiin, odoo khayrii takkallee hin dhaggeeffatiin. Dabarsaa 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 kunis bira kutti gizee as dadhabee namaatu irratti bilbila immoo irratti ni dubbisa. Eega dubbisee booda maalitti aana? Kara yuutubuu seena. Xiqqoo dadhabee jira, bashannanuu fadha, waan isa kofalchiisu barbaada, ni koflaachittiis. Oduma akkana ja'uu asiis ni dhufa, miseenjaraa fi waan adda addaatis ni ilaala. Oduma akkana ja'uu odoonii fi halkan Rabbiif raka'aa sadillee hin salaatiin, odoo Rabbiif ganama subii salaata hin salaatiin, akkasumatti rafaa jechuu. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkamitti Rabbii wajjiin waan inni barbaadu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kannaaf? Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakiraa, ibaadarratti akkaan jajjabaachuudha qabna jechuu. Ammoo jannanni waan lubbuun jibbituuni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam marfamte. Wanni lubbuun namaa jibbitu, qabbana keeysatti ati uduwattee salaatuun lubbuun tee ni jibbiti. Jaartii teetii waliin raftee dhiqattee salaatuun si jibbiti lubbuun tee. Subii maaliifiin salaataa, ganamaan salaataa, firraa dhiisii jettaan jechuudha. Akkasumatti illee lubbuun tun waa hedduu jibbiti. Ammoo Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wanni akkaan itti dhihaattuun, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, alaa yamxu Allaahu bihi alkhaxaaya wa yarfacu bihi darajaat yaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, waan darajaa teessan akkaan isin itti ol fuudhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, waan dilii teessan guutuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dhiifama isinii godhume isinii himuu jaaban Rabbi ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Duba sahaabaan maal jetteen? Yaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam, nuuf odeessi jaaniini jechu. Yeroo kana maal jeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam? Intizaaru salaati bacda salaat, salaata tokko salaata tokkoon eeguudha jeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Isbaagu lwuduu'i an ilmakaarihi, wudu'a kee yeroo cinqii, yeroo rakkoo san udu'achuudha jeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Hongaan gahachuudha udu'a kee yeroo ati akkaan sitti jabaatu san jechuu. Kanaafuu gaa namni akkaan Rabbitti akkaan dhihaatu hedduu qabsaa'uudha qaba, hedduu jajjabaachuudha qaba. Lubbuu tee, fedhii tee, fedhiin Rabbii yooniif sitti dhufte, fedhii Rabbii san filachuudha qabda jechuu. Fedhiin teetii fi fedhiin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yooniif sitti dhufte, fedhii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa filachuudha qabda jechuu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa qudsiyii keessatti akkana nun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, فيما يروي عن ربه عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي. جاب ربي سبحانه وتعالى gabrichi kiyya bikka inni na yaadeen ani isaaf jira. Gabrichi kiyya bikka ani inni na yaadeen isaaf jira. Yoo khayrii na yaadees, bikka gaarii na yaadees, gaariin jiraa fi jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yoo hamtuus bikka hamtutti na yaade, bikkuma saniif hin jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisuma kana ka Rabbi irraa odeesse keessatti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, gabrichi kiyya hoggaanii fi taakkuu takka natti dhihaate jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, idaa taqarraba alcabdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa'an. Gabrichi kiyya hoggaanii fi dhundhuma takka natti dhihaate jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, taakkuu takka hoggaanii fi natti dhihaate, dhundhuma takkaan itti dhihaadha. Dhundhuma takkaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dhihaadha. Ati ibaadaa isaa keessatti guyyarraa mee an Rabbiif je'eetiin arra zikrii hanganaan godha, istigfaara hanganaan godha, salawaata hanganaan godha, sunnaa hanganaan, mee hanganuma je'ii fi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa xiqqo tattaaffadhuuf, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti sii dabala jechuudha. Ati halkan leeylii salaatuun turre, halkan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si dhaaba. Guyyaa keessa sunnaa duhaa salaatuu hin turre, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hangumatti dhihaatteen Rabbiin sunnaa duhaa siif dabala. Khayriilee hedduu sii dabala. Iimaana irratti ziksi godha jechuudha. Hoggaanii fi gabricha kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhundhuma takkanatti dhihaate, ani immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ani harka lamaaniin itti dhufa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa odoonii fi nu barbaadu Rabbi irraa dheeysuu hin qabnu. Yoonii fi gabricha kiyya, gabrichi kiyya yoonii fi deemaa natti dhufe, an daddafeetiin isatti dhufa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Idan yaa obboleeyyan kiyya kaakhiraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kanaa qabna, irraa duroomuu hin qabnu. Namni Rabbi irraa duroomu ummata kaafiraati. Namni rahmata irraa Rabbi, rahmata Rabbi irraa duroomu kaafiruma malee wanni takkalleen ka Rabbi irraa duroomu hin jiru. Laa taqnaxuu min rahmatillah jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, rahmata kiyya irraa abdii hin kutatinaa. Kanaaf yeroo ni qabda, hanga ati lubbuun tee kokkee hin gahinitti yeroo qabda. Jajjabaadhu, khayrii ati hojjechu keessatti illee hin tuffatin. Khayriin xiqqoo fi guddoollee hin qabdu. Khayrii irratti daddafi, khayrii irratti namaa wajjin illee wal dorgomuu, wal dorgomuu irratti jajjabaachuu qabna. Obboleeyyan kiyya kaakhiraa, khayriin xiqqoo hin qabdu. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam فيما رواه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي صلى الله عليه وسلم خيري كيستي نمني ججباتشو هقاني في نهما: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. أكن ننجا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم، مؤمن جبات مؤمن لا فرج على جابر إرجما ربي صلى الله عليه وسلم. أما اللي جرى ربي تيس كان جالتمو مؤمن جباتو مؤمن لا فر ربي برتيس كان جالتما. أما اللي إنه جبا مؤمن لكن يسالتشو إسال لماني فو خيري تجرجي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم. أمو إني الراتلس خاني مو نجد جباتا هل كالليلي دابت سنة ضحى صلاة سنة صلاة هند صلاة خيري هدو هدو ميفتا qabsoo addaa cibaada irratti jajjabaata. Yeroo hundahu waan khayrii isaa qabu keessatti hin tuffatu. Barnoota irrattis haa ta'u, doktorummaa isaati irrattis haa ta'u, digirii fudhachuus haa ta'u, khayrii inni hojjetu hunda keessatti hin talisu. Qabsoo godha, na fayyaddi, hawaasa fayyaddi jee yeroo hundahu hojjeta. Kaan immoo boruun hojjedha, iftaaniin hojjedha, talisaa waadha bakka gizeeniin xiqqoo wayyaaween callaa xiqqoo gizeen harkadheen kannadha jaa qabeenya isaatirraayis. Ammoo xiqqoo Rasulli alayhi salaatu wassalaam: ittaqu naara walaw bishiqqi tamra, baqaqaa timiraatiin illee Rabbii keessan sodaadhaa, ibidda jahannamii sanirraa feegaanuun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Khayriin xiqqoo qabdu, khayriin guddoodhaa fi xiqqoodhaas yoo ati Rabbiif jettee dalaydee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si katabaa jechuu. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Rabbiin waan isin kannattanirraa Rabbiin bikkaan isinii buusaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya kaakiraa, khayrii xiqqoollee tuffachuu hin qabnu. Muuminni immoo jabaan yeroo hunda waan inni qaburraa ni qabsaawa Rabbiidhaaf, ni kannata Rabbiidhaaf, cibaadaa humna isaatiin Rabbiif gaggeessa. Akkasumatti illee barnoota qabu hundahu lafan taa'u, nama qaraayisa, cilmii deemee barbaada, karaa hunda keessatti jabaadha muuminni jabaan jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kaan immoo boruun qaraa, sheekh abalurraa hin qalaa, abalurraa hin qaraa, sheekh maal jee. Qaala Mujaahid, Mujaahid maal jee? Kitaaba Bukaarii keessatti: cilmii namni boonuu fi namni qaanfatu abadan hin baratu nun jaa Mujaahid radiyallahu anhu. Namni boonuu fi namni akkasumatti illee qaanfatu cilmii abadan hin baratu. Kanaafuu gaa qaanfachuun hattaa zamana ergamaa Rabbii keessatti sallallahu alayhi wasallam, Aishaa radiyallahu anhaa warri nasaaraa akkam waa tolee jette gaaffii gaafatanii, gaaffii isaanii ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam isaaniif ibsa. Hundi isaanii cilmii barachuu irratti dhalaa fi dhiirtii hundi isaanii gaaffii ergamaa Rabbiitiis gaafachuu turan, ulamaa'ii Rabbii hundaa'uu gaafachuu turanii jechuu. Kanaafuu qabsaa'uudha qaba namni mu'minaa tokko, talisuu hin qabu. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam: ihris calaa maa yanfacuka, waan si fayyadu irratti bololi. Ilmii boru guyyaa boru tasi fayyaddu tanarratti bololi. Arra yoo quraanallee hin beyne aliif je'i eegali, hin tuffatin, hin boonin, hin qaanfatin. Saxaaban radiyallahu anhum hundi isaanii yeroo isaanii amata 3 hoggaanii fi hafeef, amata 2 hoggaanii fi hafeef ilmii ta'anii barachuu turan. Kanaafuu atiis amma yoonii fi guddadhee kana booda ilmiin naan galtu hin je'in, waan jirturratti jabaadhu, aliif illee arra eegali, waan si fayyadurratti bololi jaa ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam. Qabeenya ati naggada ati ganamaa fi galgala bobbaatee zakaa baafturratti, ilmaan kee nafaqurratti, miskiina gargaarurratti, yatiima gargaarurratti waan si fayyadu keessatti qabsaawii. Hin talesinii nun jaa ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam. Si fayyada ilmaan kee eegaa ati duute boodaas mana bareedaa keessatti jiraachisteeti isaan illeen si yaadatanii du'aa isii godhanii jechuudha. Maaliif keessaa taliista dalagaa keessatti? Irra guddaan obboleeyyan keenya kadhiiraa irra guddaan maaliif dabarsu jira? Yeroo isaa yoonii fi maallaqa harkate keessaafuu warreen gama naannoo keenyaa kana keessatti yoo xiqqoo harkate har'a guyyaan kun guutamtee fi bakka iraftii godha ni ciqilfata, addunyaan tun waan isaa guutamteetti fudhata jechuudha. Laakiin sanii miti. Boru waan si fayyadu, ilmaan keetiif waan fayyadu, waan akkasumatti illee ummata islaamaatillee fayyadu buusee duniyaa tanarraa galuu qabda jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dalagaan ilma namaatun hundi ni citti jee illaa min thalaas, sadii malee. Sadeen sanirraa takka maal jee ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam? Sadaqatun jaariya. Sadaqaa ati addunyaa tanarratti dhiifte, bishaan boolla bishaan keessaa baaftee dhiiste, mana barnootaa jaartee dhiifte. Yaa obboleessa akhiraa, obboleeyyan akhiraa, maal daleyne mee? Mee ummata muslimaa ka afaan kee kana dubbatuuf dhiisiimi, ka biraa dhiisiihu, ka afaan kee dubbate kanaaf mee maal gootee addunyaa tanarratti raaxaa goota? Sahaabaan akkanan turre, taabiciin akkanan turre, ummanni salafoota akkana hin turre, hadafa qabaachuu turan, diin kanarratti qabsaa'uudha turan. Mee maal daleydee duniyaa tanarratti ati mee haati raaxaatti gootu maali? Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam ihris alaa maa yanfacuka, waan si fayyadurratti akkaan bololi, akkaan bololi. Khayrii sii qabaannaan boru si fayyaddi, bira hin rafiin. Gariin halkan guutuu kana qaaxiraa buleeti dalagaa ganama ta isaaf dukkaana isaa khayriin hedduu isaaf jirtu tana lakkisee halkan guutuu qama'aa buleeti ganama isaa hirriba jira, duniyaan isa dabartii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa tansa nasiibaka min addunyaa, qooda duniyaa kee hin irraanfatiin siin jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan rabbiin sii kanne duniyaa tana keessatti siifi Allahu alladhii khalaqa lakum maa fil ardi jamiica, waan duniyaa tana keessa jiru hundahu rabbiin siif godhe. قل من حرم زينة الحياة، قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. أين حرام سنرتي قد جاء ربي سبحانه وتعالى وان قاري وان ببريدو هنده. أين حرام سرتي قد جاء ربي؟ أين حرام سر قد أفت بريدا أفت ديمو ديرتي بريد ديمو أين تسيدوركي وان ميشا بريدو بتتي eenyuun moobaayila bareedaa bitattee deemuu si dhoorke? Eenyuun mana bareedaa tolfachuu si dhoorke? Wanni babbareedduun hundinuu ta rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin eenyuuf godhe? Qul hiya lilladiina aamanuu fi lhayaati ddunyaa, warra natti amaneef ijaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siifi godhe. Duba kana waan gaggaarii kana hunda walitti qabachuudhaaf obboleeyyan kiyya carraaquudha qabda, laffa'uu qabda, waan si fayyadu hundahu abadan irratti bololuu qabda nun jaa ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam. Hin talisin yaa obboleessa kiyya. Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam wastacin billaahi, rabbii keetitti gargaarsifadhu, waan daleydu hundahu rabbii gargaarsifadhu. Meeqa antamii halaakame rabbi dhiise? Ida stacanta fastacin billaahi, yoonii fi gargaarsifachuu barbaadde rabbumarra gargaarsifadhu, rabbiin siif geha obboleessa kiyya kaakhiraa. Iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin jechu jirtaa bar. Yaa rabbi suma qofaan gabbara, yaa rabbi suma qofaan gargaarsifadha jechu jirtaan. Idan maaliifi namarraa waan biraa kajeelta? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa odoo sii jiru. Rabbi irratti gargaarsifadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii gaha waan dalaydu hunda keeysatti, insha Allah. Afwan, nama dhiifama. Insha Allahu ta'aalaa namaan nurratti bilbilee. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakiraa, waan dalaynu keeysatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haa gargaarsifannu. Yoonii fi Rabbiin nu cinaa hin dhaabbatin, waa takkallee godhuu hin dandeenyu. Kanaaf gargaarsi Rabbii nu cinaa dhaabbachuu qabna waan dalaydu hunda keessatti. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Rabbuma qofa gargaarsifadhu, Rabbummaan qofa sii gaha. Walaa tacjaz, ammoo hin dadhabini, hin talisinii nun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni Rabbii qabu akkamitti dadhaba? Waan takka hojjechuu keessatti aalimaan taha jettee ati akkamitti Rabbi irra gargaarsifattee, akkamitti Rabbiin si dida? Wallaahi, atummaan hin dadhabin malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abadan hin ifatu. Abadan khayrii si barreessuudhaaf abadan hin dadhabu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, atummaa yoonii fi hifattee dadhabde malee. Kanaaf khayrii keeysatti carraaquu qabda. Alif alifiin qaraa jechuun qaanyii miti, obboleeyyan kiyya kaakiraa. Ilmii qara'uun qaanyii miti, sadarkaadha malee. Rabbiin ilmiidhaanii sadarkaa si fuudha guyyaa aakhiraatillee. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi nuu himan, ilmii tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama hundarra ilmii tanaan caalchisa. يقول إمام حسن البصري رحمه الله تعالى، مالجا حسن البصري رحمه الله تعالى: مداد العلماء بدم الشهداء. قياك يا ما ربي سبحانه وتعالى قلمي warreen qalama isaaniitiin barreessanii fi akkasumatti illee dhiiga wareegamtoota Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni herreegaa. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warreen qalama kana qalama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa caalchisaa je. Insha Allahu ta'aalaa, waan chaarjiinis narra dhumuu jirtuuf jecha, insha Allahu ta'aalaa sagantaa teenya insha Allahu ta'aalaa yeroo biraa itti aansina. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakhiraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuti waan nu uumeef cibaadaadha. Cibaada irratti jajjabaachuu qabna. Akkaan Rabbi irratti irkannee, Rabbiif jennee dalaynee qabsaa'uudha qabna. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, khayrii hojjettu keessatti, khayrii dalaydu keessatti, wa in asaabaka shay'un, yoo wanni takka si tuqe jee Rabbiin, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, falaa taqul, hin je'in, law anni facaltu kaana kadaa wa kadaa, odooniin akkana dalage, akkanaa fi akkana odooniin dalage sila akkana ni taha bar, hin je'in. Insha Allah jee, yoo Rabbiin jee waan kana nin dalaga, yoo Rabbiin jee bikka kana nin gaha. Rabbi irratti hirkadhu. Ammoo laakiin odooniin silaa akkana godhe bar, silaa akkana karaa deemne makiinaan sun bar akkana nun gootu, odoo silaa bar akkanatti kana taane maallaqa sanis hin dhabu bar, ah way, laa tuqul. Qul je'i, qaddara Allahu, Rabbumaatu fedhe, wamaa shaa'a facal, Rabbiin waan fedhe dalaga, Rabbumaatu dalage je'ii jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. فإن لو تفتح عمل الشيطان، odoo jechuun hulaa shayxaanaaf bantee jirtaa jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu waan khayrii hojjettu keessatti Rabbii kee subhaanahu wa ta'aalaa gargaarsifadhu. Qabsaa'uudha qabda khayrii hojjechuudhaaf, Rabbitti dhiyaachuudhaaf. Ganamaa fi galgala waan irra jirtu san hunda irratti qabsaa'uudha qabda. Yoo karra dalagarra jirtu taate dalagarratti qabsaa'uudha qabda. Barnootarra yoo jiraatte barnootarra qabsaa'uudha qabda. Yoo akkasumatti illee ilmii irratti turtees akkasumatti jabaachuudha qabda. Cibaada irrattis namni jiru akkasumatti jabaachuudha qabaa jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakhiraa, insha Allahu ta'aalaa sagantaa teenya tatti aantutti hanga dabarrutti, yoo Rabbiin fedhii isaatii fi dandeettii isaatiin nu waffaqe, insha Allahu ta'aalaa walitti deebina. Hangasitti gaa yooniifin khayrii dubbadhe, gaarii dubbadhe Rabbiirraahi, yooniifin hamtu dubbadhe lubbuu tiyyaa fi shayxaanarraahi, insha Allahu ta'aalaa. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا هداك واجعلنا ممن يسارع في رداك. ولا تجعل من خالف أمرك وعساك، ولا تولينا وليا سواك يا رب العالمين. Obboleeyyan kiyya aakhiraa, isin hundinuu bikka jirtanitti muraada keessan hunda keessanuu Rabbii isinii haa guutu. Fayyaa mu'oytu, umrii dheertuu barakaa qabdu Rabbii isinii haa kennu. Warra cilmiirraahis qooda guddaa fudhatu Rabbii isin haa godhu. Warra waan dhagahee itti fayyadamullee Rabbii isin haa godhu. Anillee waan isin gorsee akkasumatti illee insha Allahu ta'aalaa itti dalagu Rabbiin haa godhu. Biyya teenya Rabbiin nu haa bilisoomsu. Biyya teenya biyya misoomaa, biyya guddinaa, akkasumatti illee ka ulamaa'iin teenyalleen itti biyya teenya san itti diin kanatti dhaaban Rabbii nu haa godhu. Obboleessa keenya, ustaada keenya, sheeka keenya Ustaad Ahmaddiin Jabalii fi obboleeyyan keenya keessaa wajjiin hidhame mana hidharraa illee Rabbii nu haa baasu. Allahumma aamiin, Allahumma aamiin. Namu bikka jirtanitti waan niyyattan muraada keessan Rabbii isinii haa guutu. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مذنبا إلا قبلت، ولا تائبا إلا قبلت، ولا ولدا إلا أصلحت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.